Radio Sagale Walabuma Oromiat Radio Sagale Walabuma Oromia Karamar Sariti Independent Oromia.org Torbaniti Oromakanisini Fiat Amajerka Radio Sagale Walabuma Oromia Akekap Sukan Saboro Mobilisab, Yoromo Walab Send the Democracy Fakam Bulu Davis and Nigari Abu Godam Degger Akekap Sukan Abalisu Visojet Bermuduman Oromo Dev, Iga Flavi Man or Mon Ugomaja de Aman. I give a tosas where Gamak Ali can have Kakasu Charaka Kun Radio Sagale Walabuma or Mat. Olman nagaw dofto tabe gifa tota radio segli wala mawrom ya jal atamu ashama kanisa yo yifatriti kidu gasati saganta kenya dilbata agaye bulti lama brak mala mabdema guya ratin ammo ala romoni gito romia konya kellemo lagga fito lagga kesejran kuratu gabasit bille kan ode fanne fi mari ballaje jawrane bulsum mawromo wobo konya jimma jal tokcho walin qaban kanisni desnuta turtin kesen agatmor kufi kenya tinufana taw fisnawata jal kabaret ala romoni konya kellemo lagga fito lagga ke sejran kan orom tichi tokkorra ode fanne sinif esun sagan ta kenya amfanna itdiata Romticha lita romia da konya kellem wallaga kubulinu kubakamnu ganno tallaman darbani dogogora ayonni oromona mon jedeman iftintal tonni siyasa kasmas karamidia ti dubide matreni oromo mo fame motumman ku motumma oromo ti wanjedame fi motumma kanaf tarakenne motumichu moratti motumma naftanya ta unsa ifagale sat e mullate Atauti romoni lita oromia giddugalesa oromia lita shaggari kibba oromia konyale gujilamani fibora nada jalkamu marra kasani mbor matura ni umati niz guddo turetike gefame yenye kanas bifmo lfakatu nde majira jada magara lita ati me jalkaba uangara lita oromia jirura kanetu akka wali galatamu wan oromo foromia ratidubanna mal kesa jiru oromoni konyale wala gafrani yenye kana Kanchengu Inshallah Kanchengu Yosatu Bola Gira kalau kita lihat dari dunia ini, ada orang yang jahat ini, kita ada dari dunia ini macam satu, kan orang yang jahat ini, ini semua akan semua orang itu cuba darat dengan tujuh sahaja, dan itu lagi, kalau kita lihat dari dunia ini, kita kira orang orang yang jahat ini, jahat ini bukan dari mata orang tujuh, mata ini akan terfakar dari acuan ini. Orang yang jahat ini, orang yang ini, orang yang macam apa kami, mereka yang jahat ini. We have to do this. Semua orang nak rahsia rahsia tu, orang buru itu mesti semua rahsia tu, aku tak buru, darah rahsia buru juga. Naga orang yang hilang orang itu, kita orang yang akan rahsia, kita orang yang, anda mungkin orang yang rahsia, kita orang yang tiada kan orang buru, kita kan rahsia. Orang yang rahsia orang yang tidak tahu ni, kerjanya sebenarnya orang yang kerja orang yang kalus. Bukan saya kerja, kerja. Kalau ini orang ini ada kerja, mana ada orang ini orang yang ada kerja. Malu tak kerja, dia kat sini. Selama tangan kerja, wonder berada di sini orang ini ada bisnes. Kapsul mana akan tuh muka ni? Waktu sudah ada kan orang ini. Naga orang ada banyak kerja, mesin kerja sudah ada orang ini. Tak bantu saya orang ini. Jadi saya orang ini semua ni, saya ada orang semua orang ini ada bisnes. Sebab dia dengan makannya. Akal orang ni dapat jadi esok kerja selama tengah lepas kerja tu rasa. Yang terpenting lepas kerja tu adalah betulnya selama ini kerja tu bertukar sahaja. Selama ini kerja tu sudah kerja tu bertukar sahaja. Sudah ada benda yang harus kita buat. Walau
Tolle horribuli, romtichal toromi akagajitinu fi ipsite ega dimma kara kafsona gawan gababati tututteta hinisunmo akahimbamne kanandura walani blusuma oromos kerof karren blusuma oromos awazni oromo da garalita giddugale selita shaggari konjale gujji lamani fi borana garri wollo da dubata yuturan amma mo hundumtu sana dubata jira gama birati ni akuma kanandura da qamonni qabso oromo amma kerof karre foran blusuma oromo fawasni oromo ballano litti edame fininsa jiru kan akuma malefatan butachu daf qamonni garagara alaf kesa kerro blusuma oromo le makaje jirum bifattin de majran tujira sakanammo olchu dafi awazni oromo ballan malbe ku qaba kajirulle akatti damattu nasman siga fadda ayyena adawo edani wani dagnegeri deda karanaga kalsani akasna yidiyodum himare edalade endendeda ragnegeri deda hidu wani madaka yadankani dumangni hidala yugachuda yeta virsa yedum indi anordigirani yeta adu deni taitaasi amodi erre yebuna malaye yugana mala aangu daniga lagansi sattu sulalayi qashe karanaga yechun qashe afan qaye yugachuda kesuwa yugachuda melalu qashe karanaga hitana deni qashe karanaga yechun qashe afan qaye tayuganiya kuzu yada kefu qashe karanaga yechun sakadi yadu yugula yelankun gari dara hanne bataatla qashe karanaga qashe karanaga yugachuda zakarato mafakalatu amma idan dubu gure yace malje sugal badene yuga la gurtu khalisa walwe kesuma dubunya umma erema kana hindardan qawe dami sakalshayo qamso tarana ja sakalshayo kaiye umman de magure bulusuma ide magure kana yare hindardan to dubu kana kesugura yace atara tinu jaye nini gowe mo yace atai gari kalena kanche karana jate kanche halka yesu gobe se sese tali oromoni dalin yesu chula irara ni gunna irane namne ni ta sudana na jure to set oromoni dalin ne aga yarana ni gunna irane tu gure yan hala jan ka te tsenne sergana dina ni dase ka yochani ni kanne elatu ne heddu tu jura alchu kunna jitu aga elichi sergana dina dase yocha kana laye tugun yan kaiye inni deba jiru kan jindarballe do isaka jekara naga gobe fayire kana akanni ni do gasin gani tosula kerene ibnu tunayerene chanel tunayerene walani ibnu tunayerene kulaka ta dirse akeke maraka e gutu kana gani ni gobe fayire wa jesu afisere wa jesu wala ta ni inde saka tira ya arjuni mara gobe gobe manni sida ne ga tosa qabti erana gaben gurbu kana biya ni hiyeran wani ibnu tunayi ne kan andar bani adan wani na kalai sai ne da gurbu ko sai da hore ne da tira ya da yaji ne da tira ya da najira da kana erana ta ne sai kan sai erana ga nan da gura gobe gara kan ne ka de na tur hara ya ha cuto da gura ga tu malum an kana kasa in ni tira da ogantoda emanere ne kan nan da tu gura gur na da gur tokku tokku ne ranu na tu wani ne ketai qabso gal mangaachu gas yaachu daga qabsaayu daga kanal yebbagna deetu gajiraan tokkotu yaatani yutina heemachu gal mangaa kan amma dage sankun halawromonni konya qellem wallagga fita wallagga kisjiran qoratu gama sitbilbille mari gababa romti chili toromya tokkolin taasimneeda karattimmo aansuudan mari balla
Ajaja orang beli semua Oromo, Zoni, Jimada, jalto kecualiin kapan disini desina. Nis musika cium sakana boleh dia ta. Nufana tua. Orang beli semua Oromo, ekibat dia Oromia Yokani, Rokonya, Jimada, jalto cium. Yaro amma kana keessatti haala bareedaa fi haala uummata Oromootti abdii oruun diina isaa irratti tarkaanfii jajjabaa fudhatee diina irraa hiikkatee yeroo itti dhiyeeffannoo gurguddaa diina isaa irratti galmeessaa jirudha. Waraanni bilisummaa Oromoo Konyaa dhimmaa jala socho'u adoolessa 3/7/2020 dhimmuu Kolfaa Gandamixoo Gunduuf keessatti tarkaanfii fudhatee loltoota diinaa 5/7 madoon adabee loltoota diinaarraa meeshaa waraanaa 5 hidhannoo guutuu waliin booji'ee qabsoo bilisummaa Oromootiif galii godhee ture. Akkasuma gaafa adoolessa 16/2020 anaal immoo Kolfaa Gandamixoo Guddinaa keessatti tarkaanfii fudhatee loltoota diinaarraa 3 ajjeesee 15,000 madoo gochuudhaan akkasuma meeshaa waraanaa kilaashii 1 fi hidhannoo isaa waliin irraa hiikkatee jira. Akkasuma gaafa adoolessa 23/2020 gandumma burqaa guddinaa keessatti tarkaanfii fudhateen loltoota diinaa 1 ajjeesuun namoota 7 madoo gochuun immoo meeshaa waraanaa 1 irraa hiikkatee jira. Egaan waraanni bilisummaa Oromoo akkuma Konyaalee Oromiyaa hundarratti tarkaanfii fudhachaa jiru Konyaa Jimmaa keessattis tarkaanfii diina irratti fudhatu jabeessee itti fufee jira. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti addatti uummanni godina kana keessa jiru akkuma Oromoota dhiyaarratti gochaan jeenosaayidiin gaggeeffamaa ture uummata kanarratti gaggeeffamaa jira. Addatti aanaa limmuu Kosaa akkasuma aanaa limmuu Sakkaa, aanaa Sakkaa Cokorsaa, aanaa Maannaa akkasuma aanaa Gommaa fi aanaa Qarsaa keessatti akkasuma magaalaa Jimmaa dabalatee gochaaleen garagaraa uummata irratti raawwatamaa kan jiruu fi uummanni akka kanaan dura buufata poolisii fi yookaanis immoo karcalleetti hidhama osoo hin taane mana barnootaatti, mana nama dhuunfaatti yeroo itti hidhamee dararaa guddaan irratti raawwatamaa jiruu fi gaaffii tokko malatti osoo mana murtii ittiin dhiyeessanii ji'ootaaf yeroo turaa jiru mul'ata. Egaan silaafuu diinarraa wanti gaariin eegamu hin jiru. Ammoo uummanni keenya wanti inni beekuu qabu yeroo ammaa kanatti diinni kaleessa maqaa jijjiiramaan aangootti ol ba'e jijjiiramaa fiduuf ol ba'e osoo hin taane sirna abbootii isaa, sirna kaakilee isaa, sirna feudaalizimii, sirna impiraayilizimii sun deebisuudhaaf yeroo itti wuxxifataa jiru, yeroo itti humna isaa laaffate deebisee jabeessuudhaaf uummata kanatti meeshaa waraanaa guutummaan guutuutti garagalchee jirutti uummanni keenya biyyoota keessaa fi biyya alaa jiran yeroo kanatti yeroo isaan waraana bilisummaa Oromoo jira jabinaan dhaabbatanii fi warri hayyoonni beekumsa qaban beekumsa isaaniitiin yeroo isaanitti sappoorti godhan akkasuma warri qabeenya qaban qabeenya isaaniitiin yeroo isaanitti sappoorti godhan warri humna qabu humna isaatiin yeroo itti sappoorti godhu yeroo ammaa kana. Arra impaayera kana keessatti humnoonni hedduun meeshaa waraanaa hidhatanii yeroo isaanitti mootummaa kana utubanii uummata Oromoo dararaa jiranii fi uummata Oromoo ajjeesaa jiran namni hundumtuu argaa jira. Haa ta'u garuu uummanni Oromoo arras akkuma kaleessaa sana harka isaa duwwaa yeroo itti ba'ee dhumaa jiruu fi yeroo itti gochaan jaarraa 21ffaa keessa eessattuu raawwatamaa hin jirre yeroo irratti raawwatamaa jiruudha. Kanaaf uummanni Oromoo yeroo ammaa kanatti qaama hidhatee isaaf lolu yookaan qaama hidhatee isaaf qabsa waraana bilisummaa Oromootiin ala tokko illee akka hin qabne sirriitti beekee waraana bilisummaa Oromoo jabeessuudhaan baruma kanatti yeroo itti silaa sirna gabroonfataa kana ofirraa buusee bilisummaa isaa birmadummaa isaa yeroo itti goonfatu yeroo ammaati. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a Konyaalee Oromiyaa hunduma keessa yeroo itti socho'aa jirudha. Haa ta'u garuu humni diinaatii fi humni waraana bilisummaa Oromoo waldi waa baatuyyu malee waraanni bilisummaa Oromoo yeroo itti injifannoo gurguddaa galmeessaa jiruu fi yeroo itti uummata isaatti abdii horaa jirudha. Kanaaf uummanni Oromoo akka duraanii sana burjaajinsa siyaasaa keessa seenuu dhiisee maqaa nama dhuunfaatiin ba'ee hidhamuu ba'ee ajjeefamuu dhiisee yeroo kanatti fuula isaa gam tokkotti deeffatee waraana bilisummaa Oromootiif wantoota isaan barbaachisan hunda godhee fi
Gabruma wakad basin tamai serla turukan dapat ketemuro kudu ama jadi ni dalam suku dapat fakir berbahaya. Tolai ye horibuli aja jawab anak bersumpah romo bo konya jimat ajal toki cokap tile berbaredu hidu kafte aku beli nu kuakamu jarmun ni siasat akarana gakap sob najedani ogan tu nisani mesin son nisani rodi raf mana dati gura matron aji famatroni amma samu salmo titu fejra sekarang retile yo ada kabati ada ke nu koda gama berarti amma sekarang tijed ajar tu uman romo bujaji siasat kamke sayuba e nama umfalale demu ise kayu kapso bisumma romo gidugale sagodatun worana sawrana bisumma romo bo jabe fatutu furmata jettetu ayyota romo ofis ummata romo ballafi alaf ke safis amta atoti ayyota romo kan ninjeleman tintal to siyasa kan ninjeleman carra media argatani tfayedemani gannotalla man kana motumman kun motumma romo ti mana bagadatu galma milik sene jechu dan yero ummata burjage sani motumman kolone fatan kun akan irresa jabe fatu dugugis amaga gesa jiru kana fakkan of chimsufi charra yerosanit kenan tujira sanarra yu moso himbaran yenya kana kero bilisumma oromo makalagatu dan kero oromia kero oromo kero jijirama kanen kana fakkatan fayrosan jedan warraksa galan ummata misensoni kero bilisumma oromo fi ajajoni warana bilisumma oromo boni waltawu dan wa amani sugat kesani lagu gaba marsato kofala mafa gurige jiba marsato kofala mafa yiro tujeran tujur mekana kana uliti chumfiti saka furmani mali rat yada kenu kodi egan dursa gati ke jalkabat lansi kaka dimma isani kana leki yengani korachu badu amo drumano yo empire ke setti okan mo botuma colonel pata ke setti reforming gege famu okan arum si gege famu hinchiru ato mo hundum tu machi siyasa ke setti ne motumma kun motumma oromoti jede processing hetu oso isan apu motumma kana wachinin karana ga kapso gona jede tikani digagale ato uti duran daamni kun warana sa warana bilisumma oromo qabate diya gale aato wani galte isani erradani galansana si bayinan anakati yetti degu baadulle galkamu warra kaase wali galte isani sun wali galte shiran kutame fi wali galte daadicca kana dabam si suuti wali galte dokumenti daadicca kana kallattiittin arkaan gaatan barbaaduti ogantoota siyaasaa biyya keessa jiran hedduu fi ajjeesuun akkasuma doorsisuun waajjira isaanii irraa cufuun guyyumanni handhuura oromiyaa magaalaa finfinneetti galarraa kaaseeti kan inni eegale kun isaaniif furmaata qaba osoo hin taane isaan aangoorra isaan turchiisa osoo hin taane kufaatii guddaadhaaf kan isaan saaxiludha ammoo haa ta'uuti naanni kun dhaaba kaleessa baroota 1973 guyyaa hundeeffama isaarraa kaasee kan inni irratti ijaarame ummata oromooti yeroo ummanni oromoo itti abdii kutatee sadarkaa dhabamurra ga'etti dhaabni kun hundeeffamee ummata oromoo aadaa isaatti seenaa isaatti afaan isaatti deebisee ummanni oromoo sadarkaa gosaatti gadi xiqqeeffamee ture sadarkaa sabaatti deebisee addunyaa hundatti kan mul'iseedha haa ta'uuti dhaaba kana keessatti yeroo garaagaraa rakkoon gurguddoon akka mul'achaa ture namni kamuu quba qaba rakkoon dhaabicha keessatti mul'ate hanqina dhaabichaafi yookaanis immoo hanqina hoggana dhaabichaa osoo hin taane hanqina ummata oromooti jedheetiin furadha maaliifi ummanni gabroome aadaa isaa keessatti abdii kutata ummanni abdii kutate immoo duna isaa irratti kaka'uu caalaa yeroon nutti walirratti kaka'utu mul'ata yeroon nutti ofii isaati dhiibbaa ofirratti godhutu mul'ata miseensonni dhaaba kanaa miseensa ummata kanaati waan ta'eef ummanni kun immoo ummata hubama gabrummaa caalaa yeroo dheeraa turedha waan ta'eef ummata abdii kutataa waan ta'eef rakkoo hunda gama dhaabichaa kanatti qabnee ilaaluun sirriidha jedhee yaadu. Ammoo rakkoon hoggantoota adda bilisummaa oromoo karaa nagaatiin qabsoomna jedhanii waajjira gullallee jiran irra ga'aa jiru rakkoo ummata oromoo bal'aarra rakkoo qeerroo oromoo bal'aarra ga'aa jiruun adda miti kaleessa isaa akka nubadhutti dhaabichi ummata kiyya keessa taa'eetiin wareegama barbaachisu kaffalee ummata kiyya mirga hiree murteeffannaa isaa gaatireeti kan inni karaa nagaa kana filatee mootummaa kanaan walii galtee raawwate walii galtee sun walii galtee shiraan guutame haa ta'uyyuu malee
dhaabitti kanarra aanuu akka danda'uu fi dhaabni kun gonkumaa dhabamuu akka hin dandeenye isaanis uummanni Oromoo sirriitti beekuu danda'u qaba. Dhaabicha kana dhabamarraa hambifachuuf dhaabicha kana bakka isaa duraa sanatti deebisuuf immoo uummanni Oromoo qooda isaa baachuu danda'u qaba. Karaa nagaatiin qabsaa'aniyyuu malee adeemsi isaanii karaa nagaatti adeemuyyuu malee adeemsi nutitti jirru gargar dhaabaniyyuu malee aayidoolojii nuti qabannee sochoonu aayidoolojii tokkodha. Mirga yeroo murteeffannaa uummata Oromootiif deemaa jirra erga ta'eeti uummanni Oromoo hooggantoota isaa dhabamsiisaa jiran kana dhabamarraa hambifachuun gara uummata Oromooti. Amma waraanni bilisummaa Oromoo akka isaatti kaleessas gaafa walii galtee shiraa kanaan waraana bilisummaa Oromoo diiguuf deemanitti dammaqinsaa fi hubannoo waraana bilisummaa Oromootiin dhabamsiifni waraana bilisummaa Oromoo irratti aggaabame hafee jira waan ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo akkuma jalqaba bara 1973 ijaarame sana akkuma bara 1974 qabsoo hidhannoo eegale sanatti har'as qabsoo hidhannoo itti fufee jira waan ta'eef gama waraana bilisummaa Oromootiin hanqinni tokko yookaan rakkinni tokko ni mudata jedhamee wanti yaadamu yookaanis immoo wanti yaaddaamu tokkollee akka hin jirre uummanni Oromoo hubachuu danda'u qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo isaa akka kaleessaa sana caalaatti sadarkaa injifachuudha yeroo nutti ga'ee jirudha. Kanaaf uummanni Oromoo mootummaa gabroonfataa kana ofirraa buusuu fi irree isaa jabeeffachuu danda'u qaba. Gama kaaniin waa'ee warraaqsa sagalaana uummataatiin wallaalchisee yeroo itti fincila marsaa tokkoffaa fi marsaa lammaffaa jedhamee xixiqqeeffamee ilaalamu kana argaa jirra. Fincilli gaggeeffamaa jiru kun fincila hooggansa hin qabnee fi fincila hoogganaa ofii dhaga'uu diduudhaan akka barbaadanitti socho'uutu qindeeffamaa jira malee fincila hooggansa qabuu fi fincila tartiiboo jabaa qabaateedha miti. Warraaqsi galaana uummataa ni gaggeeffama yoo ta'e qeerroon bilisummaa Oromoo akkuma kaleessa waraana bilisummaa Oromoo woboon ijaarame sana ammas gurra eenyuuf laachuun ishee hooggantoota olaanoo waraana bilisummaa Oromoo irraa ajaja kennamu qofa caqasee ajaja achirraa bahu qofa hordofee bifa qindaa'aa ta'een bifa tartiiboo qabuun bifa injifannoonsaa hin saamamneen warraaqsa galaana uummataa kana qindeessanii warraaqsa kanatti xumura gochuu qaban malee akka kaleessaa sana namni dhuunfaan miidiyaa gubbaatti ba'ee akkas godhaa asiin ba'aa achiin galaa jechuun gonkumaa dhaga'uu hin qabaniin jedha. Egaan kaleessas gaafa fincila bara 2014 hanga 2018 gaggeeffame sana keessatti wareegama gurguddaa isaa qeerroon Oromoo fi uummanni Oromoo kaffalee jira. Wareegama kana ammoo kan saamsise injifannoo silaa uummanni kun argatee silaa biyya isaa irratti lafa isaa irratti abbaa ta'u kan saamsise namoota dhuunfaa miidiyaa gubbaa ba'anii injifannoo uummata kanaa hatanii diinatti kennaniin injifannoon uummata kanaa saamame. Amma seerroon bilisummaa Oromoo akkuma kaleessaa sana kallattii namni dhuunfaan ka'eef deema yoo ta'e injifannoon isaa jalaa saamamuu mala waan ta'eef namoota dhuunfaa kamirraayyuu ajaja fudhachuu osoo hin taane kallattii tokkichirraa hooggansa waraana bilisummaa Oromoo jalatti hoogganamee ajaja isarraa fudhatee akka waraanni bilisummaa Oromoo isa bobbaasetti bobba'ee akka waraanni bilisummaa Oromoo isa galchetti galuu qabaa jedhetiin qeerroo bilisummaa Oromootiif dhaama. Uummata Oromoo biyyoota alaa fi biyyoota keessa jiran akkasuma immoo hayyoota Oromoo biyyoota alaa fi biyya keessa jiraniif akka waraana bilisummaa Oromoo tokkotti wanti an dhaamuu fi kaleessa jaarmiyaa garaa garaatti qoqqoodamanii murna garaa garaa jala hiriiranii injifannoo silaa argamuu malu injifannoo silaa uummaticha argachuu danda'u uummaticha dhabsiistanii jirtu. Amma garuu wanti isaan hubachuu qabanii Afrikaa keessatti Afrikaa dhiisitii biyyootuma addunyaa kanarratti impaayirri karaa nagaan yookaanis immoo fincila gaggeessanii diigame hin turre. Ammoo biyya Afrikaa kana keessatti impaayirri karaa nagaan diigama dhiisitii biyyoonni rippaabilika ta'aniyyuu yeroo isaan itti karaa nagaa aangoo dabarsanii walitti kennan takkaa mul'atee hin beeku. Kanaaf hayyoonni Oromoo kan yuunivarsiitii faranjii keessa ta'anii miidiyaadhaan iyyaa oolan dhimmi isaanii sana kallattii tokkotti deebisanii ogummaa isaanii beekumsa isaanii waraana bilisummaa Oromootiif qoodanii waraana bilisummaa Oromoo sappoort godhanii uummata kana kallattii tokkotti deebisanii hooggansa waraana bilisummaa Oromoo jalatti ofii isaaniitii hiriiranii
ummata oromoo kana rarraga bilisummaatiin ka'uu qabduu jireetin ayyoota biyyoota alaa jiraniif dhaamuu barbaada. Kan lafa Hayilasillaaseen kufee darbiin aangootti ba'u kan darbii sana utubee geessee achiin ka'e barattoota oromootii fi akkasuma ayyoota oromoo biyya alaa jiraniif biyya keessa jiranitu darbii utubee geessee aangoorra kaa'e. Erga darbii utubanii aangoorra kaa'anii booda carraan isaan mudate carraa fannifamanii ajjeefamuuti. Carraa achi buutee dhabamsiifamuuti. Ammas immoo mootummaa kana keessatti argaa jiranii fakkeenyaaf Kaleessa Jawaar Mohaammed maqaa nama dhuunfaa dha'uun illee dogoggoraa haa ta'uyyu malee gaafa waraanni bilisummaa Oromoo hin hiikkannu qawwee keenyaa jedhufan arra nuti bilisoomnee jirra qaama hin bilisoomne jedhuufi baatirii daangootee dinnee kenninaafi ittiin bilisummaa ilaalanii kanaaf qaama isin bilisoomse jedhee baddaa keessa jooru. Muka ijatti qabsaa jechaa ture. Jecha isaa kanatti immoo yeroo inni gaaddee sooshaal miidiyaa isaarratti barreessaa turullee argaan ture. Tarii dhalli namaa namni lubbuun jiru ni dogoggoraa ittiin fakkaata. Itti haa fakkaatu iyyuu malee jechoonni akkasii qabsaa'ota Oromootiin jedhamu mallee jechi isaa sun isuma geessee harka diinaa isa galchee mana hidhaa nuti kaleessa keessa turre. Kiyyoo diinaa nuti kaleessa keessa turre keessaa baanee waraana bilisummaa Oromoo ta'an sana isa tudhatee itti galee jechaadha. Kanammoo kan ittiin of ga'e diinatatti isa galchee osoo hin taane isa mataa isaatti ofiin diinatti of kennee harka diinaatti kufee jechaadha. Kanaafi carraan Baqqalaa Garbaa mudate kun carraan Jawaar Mohaammed mudate kun carraan hooggantoota adda bilisummaa Oromoo Jaal Abdii Baggaasaa mudate kun. Gammachuu Ayyaanaa mudate kun ayyoota Oromoo hunduma isaayyuu mudachuuf deemaa jechaadha. Bifa qindaa'een yoo daandiitti itti qabatanii hin adeeman taate hunda isaanii tokko tokko mudachuuf deemaa jechaadha. Kanaafi uummanni Oromoo wanti mudachuu qabu har'a Jawaar Mohaammed ilaa naa ba'u qabaa jedhee gadi ba'ee iyyuu osoo hin taane Baqqalaa Garbaa ilaa naa ba'u qabaa jedhee iyyuu osoo hin taane sirni kun irraa jijjiiramee mirgiilee murteeffannaa kiyyaa naaf kabajamuu qabaa jedheeti. Gadi ba'ee iyyuu qaba gadi ba'ee wareegamuu qaba. Jawaar Mohaammed hidhameef gammachuu koo osoo hin taane Baqqalaa Garbaa hidhameef gammachuu koo osoo hin taane hidhamuun isaanii akka nam tokkootti na gaddisiisa. Anaaf jarri kun hayyuudha. Anaaf jarri kun beekaadha. Akkuma uummata Oromoo hundaaf qaalii anaafillee qaaliidha. Isaan kan mana hidhaatii baasu isaan kan harka diinaatii baasu sirni kun jijjiiramuudha malee sirni kun kufuudha malee. Isaan kana iyyuu mana hidhaatii baasneerra yoo ta'e hooggantoonni Oromoo kumaatamni immoo achitti hafaa jechaadha. Warri maqaan isaanii hin beekamne warri carraa miidiyaa argatanii miidiyaa gubbaatti ba'anii of beeksisuu carraa sana warri hin qabne achuma harka diinaatti hafaa jechaadha. Kanaaf uummanni Oromoo wareegama akkasii sana kaffaloo osoo hin taane wareegama itti biyya isaanii itti dhuunfatan mirga hiree murteeffannaa isaanii itti dhuunfatan kaffaluu qabu jechuun barbaada. Uummata ala kana jiraniif gabaabsee wanti an dhaamuu barbaadu iyya isaanii kan iyyatanii yookaan sagalee isaanii kan dhageessifatanii yaadota garaa garaa qabatanii deemuu osoo hin taane yaada cuunfaa ta'e takka qabatanii yeroo deemanii mootummoota alaa kanatti iyyan argaa jirra. Mootummoota alaa kanatti wanni isaan dhaammatanii qabxiilee 20 yookaan qabxiilee 50 qabxiilee bu'aa hin qabne qabatanii deemuu isaanirra qabxii tokkicha Oromoof Oromoo. Qabxii sanaaf hanga deebii argatanitti dhaabbachuutu isaaniif furmaata. Kanaafi mootummaa Itoophiyaa keessatti riifoormiin haa geggeeffamu yookaanis immoo haaromsi haa godhamuuf deemurra mootummaan Itoophiyaa kun sirni amma jiru kun jijjiiramee mootummoonni walaba ta'an akka ijaaramanii fi akka mirgiiree murteeffannaa uummataa dhugoomu qofaaf deemuu akka qabaniin dhaamu barbaadaaf. Gaaruma gaarudhoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu marii bal'aan ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Jimmaa Jaal tokkicha waliin qabaanne kanuma gammachuu dhageessinne kana fakkaata. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin haala Oromoonni lixa Oromiyaa Konyaa Qallee Wallaggaa fi Lixa Wallaggaa keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbilee odeessa oromtichi tokko irraa arganneef marii bal'aa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Konyaa Jimmaa. Jaal tokkicha waliin qabaanne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Kan har'a sagantaa keenya armarratti obbaamneerra. Akka sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti humnaan nama borii nu tolchina.